Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Duraan dursee abboota, luboota, obboloota daaqonootaa, biyya keessas biyya alarras kan jirtan sa'a kanatti sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf gorsaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa irraa darbuu dhaggeeffachuudhaaf yeroo hundumaa eebba Waaqayyoo qoodachuu kan barbaaddan biyya keessas biyya alarras kan jirtan marti keessan maqaa Waaqayyootiin nagaan sin gaafaa. Akkam ooltanii, akkam turtanii, akkam yoo nageessan. Amiin. Galateeffamuun amal uumaa isaa kan ta'e Waaqayyoon Abbaan keenya maqaan isaa baraa hanga baraatti kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa akka eeyyama Waaqayyoo tajaajila mana kiristaanaa wantootni laaffisan maal fa'idha kan jedhu kan barannu ta'a jechaadha. Tajaajila mana kiristaanaa wantoonni dadhabsan yookiin laaffisan maal fa'idha kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Hanga dhumaatti sagantaa keenya nu wal duukaa akka turtan affeerraa keenya. Warri tajaajilli keenya kun sirriitti isinitti tolee fi itti gammaddan immoo Beeta Maqdas Miidiyaa isa jedhu kana keessa galtanii subscribe, like, share gochuudhaan tajaajila keenya, tajaajila mana kiristaanaa keenya akka babal'atu danda'uuf qooda keessan bahaa isiniin jechuu barbaanna. Eebbi fi sugnii qulqullootaa hunda keenya wal faana haa ta'u. Waaqayyoon Abbaan keenya dubbii isaa, sagalee isaa isa dhaggeeffannu kana keessa keenya nuuf bulchee akka ittiin fayyadamuu dandeenyu eeyyama isaa qulqulluu nuuf haa ta'u. Tajaajila mana kiristaanaa wantootni laaffisan maal fa'idha? Tajaajiltoota mana kiristaanaa wantootni laaffisan maal fa'idha? Akkuma beekamu tajaajilli mana kiristaanaa bifa hawwataa ta'een akka ittiin fufnee fi yeroo tokko tokko akka laafu, akka dadhabu, akka booddeetti hafuu wantoonni taasisan ni jiru. Wantoota kana tokkoon tokkoon isaanii ni ilaallaa jechuudha. Kanaafuu hanga isiniif danda'ame hanga dhumaatti akka hordoftan isa affeerraa kooti. Tajaajila mana kiristaanaa wantootni laaffisuu danda'an wantoonni muraasni ni jiru. Inni jalqabaa garuu maalidhaa yoo jenne tajaajilli mana kiristaanaa yookiin tajaajilaan tokko duubatti kan hafu yookiin tajaajila mana kiristaanaa irraa kan tajaajila mana kiristaanaa kan laaffisu sababoota garaagaraa ni jiru. Sababni inni jalqabaa jireenya hafuuraa keenyatiin laamsha'uu keenya jechaadha. Tajaajilaan tokko jireenya hafuuraa isaatiin laamsha'aa yeroo deemu tajaajila mana kiristaanaattis illee dadhabsaa, laaffisaa adeemaa jechaadha. Egaa jireenyi keenya immoo laamsha'uudhaaf wantoonni gurguddoon lama ka'umsa ta'uu danda'u jechuudha. Wantoonni lamaan kun maal fa'idha yoo jenne inni jalqabaa humna keenyaa olitti jireenya hafuuraa jalqabuudhaa fi humnaa olitti yooma tokko bakka ol aanaa hawwuu inni kunii fi akkasumas immoo yommuu haalli nuti itti barbaanne suni nuuf guutuu diduu duubatti deebi'uu sana booda tajaajillee adda kutuu jireenya hafuuraa jalqabni sanallee adda kunnee sana booda immoo garam deebi'uutu dhufa jechaadha. Gara jireenya foonii isa duraan keessa turre sanatti deebi'uutu dhufa jechaadha. Kanaafiyyuu isa kana sirreeffachuun barbaachisaadha, beekuunis immoo barbaachisaadha jechaadha. Lammaffaa dursa suuta jireenyi hafuuraa keenya guddataa deemuu qaba.
jireenyi afuuraa keenyaa muffiin otoo hin jiraatin yookiin nuffiin otoo hin jiraatin itti fufaa suuta guddachaa deemuu qaba jechaadha. Yoo akkas hin taane suuta adeemuu yoo dhabaanne fi ariitii filanna yoo ta'e dadhabaa laafaa deemnaa sana booda tajaajila keenya isa jalqabne sanallee adda kutuu dandeenya yookiin abdii kutachuu dandeenya jechaadha. Isa kana lamaanuu wal taasisnee waliin deemuu ni dandeenya. Isa kam lamaanuu isa tokkoffaa irratti caqasnes isa lammaffaa irratti amma kaasne kanas wal bira qabnee deemuun ni danda'ama jechuudha. Egaan namni tokko tajaajilli isaa yookiin tajaajilaan tokko fedhii tajaajilaa erga dhabee booda jaalalli inni tajaajilaaf qabu sunillee hir'ataa deema jechaadha. Hojiin isaatis yeroodhaa yerootti yeroo hundumaayyuu isa wanti waaqayyo tajaajilu san tajaajila san ni dhaabaa. Yommuu tajaajila sana adda kute immoo yeroo hundumaa in gaabbaa jechaadha. Keessa isaatti waan kalee dabarse sana akka itti kalee keessa darbe sana qofa dudubbataa jechaadha. Tajaajilaaf iddoo hin kennu sana booda in gaabbaa. Yaada gaabbii, jechoota gaabbii tokko qofa dubbatuutti goraa jechaadha. Ani akkasan tureem jechuu. Akkasumas immoo dur maalirra akka ture bakka kaleessa irra ture sana qofa kaasee dubbachuu kana amaleeffataa jechaadha. Egaa jireenya akkasii sun immoo jireenya mi'aawaa kan namaaf kennu miti. Keessattuu mi'aayina kan qabu miti. Bakka kaleetti yoo deebine, booddeetti yoo deebine wantoota baay'een nutti irratu jechaadha. Haalli jireenya keenyallee wal nu alaamaka, wal dhiita jechaadha. Kanaafiyyuu jireenya mana waaqayyo keessa jiraannu ishee mi'ooftu sana dhiisnee sana booda gara alaatti baana jechaadha. Mana waaqayyootiin ala yeroo jiraannu immoo waa hundumtuu namatti hin tolu, namaaf hin mijatu. Kana ta'uu jechuun wanti hundumtuu akkuma nuuf hin mijanne san immoo erga sirriitti hubannee booda caalmatti abdii kutanna jechaadha. Kanaafiyyuu of eeggannoo barbaada. Tajaajilli mana kiristaanaa of eeggannoo barbaada jechaadha. An akkasan tureem jechuun homaa faayidaa hin qabu jechaadha. Akkasan ture yoo jennu fakkeenyaaf Ariyoos fudhachuu dandeenya. Ariyoos hayyoota mana kiristaanaa keessaa tokko ture. Akkasumas immoo Yihudaa fudhachuu dandeenya. Yihudaan immoo duuka bu'oota 12 keessaa tokko ture jechaadha. Garuu hin ture malee har'a hin jiru jechaadha. Egaan haga wayitii isheedhumaa hanga sa'aatii isheedhumaa sanatti cimnee dhaabbachuun barbaachisaadha jechaadha. Barbaachisaadha. Ingidihi yeroo baay'ee wanti keessa keenyatti hubachuu qabnu immoo maalidha? Tajaajilaan tokko gara booddeetti akka deebi'u wantoonni isa taasisan dabalataan immoo maalidha? Qormaata garaagaraa qormaata isa mudatan sana dandamachuu dadhabu. Qormaata sana obsaan darbuu dadhabu. Qormaata sanarra ofirraa finciluu yookiin immoo qormaata sanarratti murtoo ofii murteeffachuu kana dhiisnee sana booda duubatti deebi'uu, bakka kaleetti deebi'uu, akka kaleetti deebi'uu utuma sammuun keenya illee hin eeyyamin, utuma keessi keenya illee fedhii hin qabaatin wanta akkasii sun nu mudachuu danda'a jechaadha. Booddeetti deebi'uun garuu gaarii miti. Jireenya hafuuratiin jechaadha. Gara fuulduraatti deemuudha kan wanti barbaachisaa ta'e. Fakkeenyaaf haadha warraa Loox yaadachuun barbaachisaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 17:32 irrattis ishee yaadadhaayii jedhamee ture jechaadha. Yaadachuun barbaachisaadha. Maal akka taate yookiin immoo booddeetti deebi'uun miidhaa inni qabu, dhiibbaa inni nurraan gahuu danda'u beekuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaafuu gara booddeetti deebi'uun dogoggora. Amma sirriitti hubachuu qabna jechaadha. Gara booddeetti deebi'uun dogoggora. Maaliifii booddeetti deebinee bu'aan nuti buusnus hin jiru, faayidaan nuti argannus hin jiru. Irra caalaa gubataa deemna, irra caalaa ofitti aaraa deemna, irra caalaa abdii kutataa deemna. Kanaafiyyuu gara fuulduraatti qofa deemutu mishaadha jechaadha. Kanaafuu tajaajilaan tokko tajaajila isaa erga jalqabee booda tajaajila isaatiin cimaa deemuu qaba. Tajaajilaan tokko xiyyeeffannoo kan kennuu qabu wanta yeroo gabaabatiif ta'uu qabu jechaadha. Waan yeroo gabaabatiif miti. Waaqayyo asbeezadhaan hin amannu nuti.
Waaqayyo waan guddaattu isa eegganna jechaadha. Waan guddaattu isa eegganna. Waaqayyoon waan guddaa irratti bakka guddaatti kan eegamudha malee waanuma xiqqoodhaan kan taajjabamu miti jechaadha. Kanaafiyyuu jireenya hafuuraa keenya keessattis nutis Waaqayyo abdannee adeemsa keenya gara fuulduraatti qofa taasisuu qabna jechaadha. Yoo akkas taane qormaanni waan hin jirreef miti. Qormaanni baay'achuu danda'a, qormaanni jiraachuu danda'a. Kanaafuu yeroo hundumaa cimuun barbaachisaadha. Yeroo hundumaa cimnee dhaabbachuu. Amantaa keenyatti cimnee dhaabbachuu. Haala mijataa hin taane keessattis, yeroo mijataa hin taanes, yeroo kamiyyuu cimnee tajaajila hafuuraa keenya yeroodhaa gara yerootti itti dabalaa, fooyyessaa, cimfachaa deemuun barbaachisaadha jechaadha. Wantoota tajaajilaa tokko laaffisan keessaa isa tokkoffaa ilaallee jirra. Inni lammaffaadha immoo maalidha? Haala mijataa barbaadu. Haala mijataa hawwuu. Yeroo baay'ee fedhiin namootaa akkasii. Haala mijataa hawwuu, haala mijataa barbaadu. Haala mijataa barbaadanii yookiin haala mijataa argame keessatti tajaajiluun baay'ee salphaadha. Dhugaan isiniin jedha baay'ee salphaadha. Bara gammachuu keessa hundumtuu salphaadha jechaadha. Yeroo gaddaa, yeroo rakkinaati. Kiristaanummaan immoo kan madaalamu haala mijataa keessatti miti. Haala mijataa hin taane keessatti jechaadha. Kana hin irraanfatinaa. Kanaafuu bara tajaajilaa keenya keessatti waan rakkisaa, ulaa dhiphoo, ulaa rakkistuu taate keessa darbuudhaan kan mootummaa Waaqayyoo dhaalluu jechaadha. Kanaafiyyuu nuti ejjennoon keenya yoo cime malee, ejjennoo keenyan yoo cimaa deemne malee haala mijataa, haala gaarii, waan miiraaf namatti tolu, waan fedha fooniitiif namatti tolu, yookiin karaa Waaqayyoon hin jaalannee fi namaaf garuu baay'ee mijataa ta'e akkasirra deemuu barbaachisaa miti jechaadha. Kuni jireenya baay'ee salphaadha kan jedhamudha. Yoo akkasitti deemnes yeroo hundumaa kufaatiin keenya dhiyoodha jechaadha. Kufaatiin keenya maalidha? Dhiyoodha jechaadha. Kanaafuu tajaajilaa tokkoof karaa akkamiiti kan isa baasu? Karaa mimicciirramaa. Tajaajilaa tokkoof maaltu itti tola? Rakkina, dhiphina, gidiraa keessa darbu. Yommuu gidiraa keessa dabartan jijjiirama argattu. Namni har'a rakkina keessa jiru guyyaa boruu gammachuutti ce'a. Kanaafiyyuu rakkina keessa darbuun rakkinni nama barsiisa. Rakkina jala dhokataniit rakkina ofirra dabarsan. Kanaafiyyuu tajaajila kiristaanummaa keessattis haala mijataa, haala qophaa'aa ta'ee filachuu haa dhiisnu. Fedhiin keenya isa yoo ta'u baate Waaqayyoon rakkinoota jiran sana hunda keessa nu dabarsee sana booda bara gaariitti ceena jechaadha. Tajaajilaa gaarii taana, tajaajilaa amanamaa taanaa jechaadha. Tajaajilaa amanamaa gaduuf qabnee Waaqayyoon akka ol nu qabu. Ejjennoo akkasii qabaachuun barbaachisaadha jechaadha. Yeroo sana dhandhamni kiristaanummaa hin mi'aawa. Waa'een kiristaanummaa har'a akka biiftuutti addunyaa irratti ifee kan mul'atu kun qormaata hedduu keessa darbeeti. Yommuu tabba yookiin gaara tokko baatan gaarri inni biroo sin eeggata. Yommuu rakkina tokko keessa dabartan rakkinni inni kan biroo immoo itti aanee dhufa. Namni yeroo hundumaa kolfee kan jiraatu miti. Mana keenya keessatti ganamni gammachuu ta'ee galgalli boo'icha ta'uu danda'a. Jireenya keenya keessatti guyyaan tokko guyyaa gammachuu ta'ee guyyaan inni kan biroo immoo guyyaa gaddaa ta'uu danda'a. Kuni mudannoo biyyi lafaa ilma namaa irratti fiduudha jechaadha. Nuti garuu kiristaanonni yookiin tajaajiltoonni akka tajaajilaa tokkootti komiyyuu jechuudha. Tajaajilaan komiyyuu kan faarfattanis, kan lallabdanis, sirna qulqulleessaa yookiin qiddaasiitiin kan tajaajiltanis, mana kiristaanaa keessatti gahee keessan kan baatan hundi keessan tajaajilaa hundumaa kan ilaallatudha inni kun. Hundi keessan obsa qabaadhaa. Hanga dhumaatti obsaa. Abdiin kutatinaa. Abdiin muratinaa. Boru waan gaariitu sin eeggata. Kanaafiyyuu namni haala mijataa qofa barbaadu hin dabartuuf jechuudha. Namni haala mijataa qofa keessa
jiraatee waaqayyo tajaajilu gaafa rakkoon itti dhufe booddeetti deebi'a. Kanaafiyyuu haala mijataa filachuurra rakkina guddaa keessa dabarree waaqayyo tajaajiluun mishaadha. Nuuf wayya. Duuka bu'oonni iyyuu maal jedhan? Nuti addunyaa kanarratti rakkannee mootummaa waaqayyoo dhaaluu nuuf wayyaa jedhan. Dhageessaniirsu jecha kana. Nuti biyya lafaa kanarratti rakkannee dhiphannee gidirfamnee garuu mootummaa waaqayyoo dhaaluu nuuf wayyaa jedhan. Akkas isiniif wayyaa. Har'a yoo kofaltan boru ni boossu. Har'a yoo gammaddan boru ni gadditu. Har'a yoo haala mijataa argattan borummoo guyyaa hundi namatti hin tolu, guyyaa hundi namaaf hin ta'u, harka keessanii dhabdu harka qullaatti haftu ta'a. Garuu waaqayyo irraa abdiin kutatinaa. Waaqayyo yommuu tajaajilu maal ta'uudha kan qabnu gatii kaffaluu qabna jechaadha. Haala mijataa hin taane keessattis yaa waaqa koo sin tajaajilaa jedhaati waaqayyoon tajaajilaa. Waaqayyoon eebba isaa nuuf haa kennu. Inni kun lammaffaadha. Inni ammammaatti ilaalle jechuudha. Sadaffaa tajaajilaan tokko tajaajila irraa kan laafuu danda'u mudannoo akkamii yoo isa mudateedha. Isa sadaffaani tajaajila irratti wal ilaaluu danda'u dadhabuu keenya. Wal ilaaluu dadhabuu. Ilaa fi ilaameedhaan hojjechuu dadhabuu. Tokkummaa dhabuu. Wal danda'uu dhabuu. Wal tuffachuu. Wal dhiibuu. Qofuma qofa kaachuu. Ariifachuu. Kun immoo tajaajila keenya irratti maal fida jechaadha? Dhiibbaa guddaa fida. Kanaafuu tajaajila illee laaffisuu danda'a. Tajaajilaa san illee booddeetti deebisuu danda'a. Akkas jedha Oromoonni fardii qofaa fiiguu collee of se'aa jedhu. Dhugaadha. Yoo tokko tokko nutis yommuu adeemnu hamma nani tajaajilurra hamma ebeeluun tajaajilus ni caala jennee waliif beekamtii kennuudhaan wal gargaaruu, wal bira dhaabbachuu, wal jajjabeessuun barbaachisaadha jechaadha. Maaliif qaamni hundumtuu tokko ta'eet namummaa keenya jiraachisa waan ta'eef jechaadha. Harki takka kophaa ishee rukuttu dhageessaniirtu. Harki lama yommuu ta'u waliin rukuta. Harki takka qofaa ishee hin rukuttu. Kanaafiyyuu nutis booddee takka hin deebine waan beeknu waliif qoodne, waan beeknu waliif hirree, waliin waaqayyo tajaajilu, harka wal qabanne mana waaqayyo keessa jiraachuu, nama dadhabaa keenya illee cimsuu, guddinarraa gara guddinaatti bifa akkasiitiin ce'uun barbaachisaadha jechaadha. Tajaajilli mana kiristaanaallee bifa akkasiitiin kan guddate. Har'a waldaaleen walitti gurmaa'anii mana kiristaanaa yommuu tajaajilan baay'eetti gammaduu qabdu. Maaliidhaaf kan baay'eetti gammadnu? Nam tokkorra nama lama wayya. Wal jajjabeessu. Beekumsi tokko isa kan biroo bira hin jiraatu. Sana booda beekumsa garaagaraa namoota garaagaraatirraa walitti yommuu fidnu immoo cimaa deemna. Kanarraa kan ka'e tajaajila kamirrayyuu kan jirtan mana waaqayyoo keessatti jechuudha. Warri tajaajilamaa jirtan illee jireenya keessan keessatti inni kun baay'ee faayidaa qaba jechaadha. Kanaafuu tajaajila irratti wal ilaaluu, wal hordofuu, waliin hirmaachuu, wal hirmaachisuu, wal jajjabeessuu, wal cimsuun hin jirre taanaan kuni dhibee guddaadha jechaadha. Kuni dhibee guddaadha. Kanaafuu tokkummaadhaan yommuu deemnu wayyaa jechuudha. Tajaajilaan tokkummaadhaan yommuu deemu wal jabeessa. Wal jabeessa, wal cimsa. Dahoo waliif ta'a. Gaachana waliif ta'a. Kanaafiyyuu hamma isiniif danda'ametti wal gargaaruu, waliin jiraachuu, wal jaalachuu, waliif yaaduu, wal yaaduu kanarratti xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaa akka ta'e kana hubachuun ni danda'ama jechaadha. Inni ammammaatti ilaallee isa meeqaffaadha? Sadaffaadha. Arfaffaa hoo maalidha? Tajaajila keenya keessatti cimnee jiraachuudhaaf wantoonni nu barbaachisan keessaa yookiin wanti tajaajila laaffisu, tajaajilaas illee kan booddeetti hambisu maal fa'idha kan jedhu ilaalaa jirra. Arfaffaa'i yaadan gargar cabu, yaadan gargar citu. Namoonni tajaajilaaf bakka tokkotti walitti qabamanii jiran
Tarii namoonni amala ofii danda'e qabaachuu danda'u. Haala iddoo itti guddatan saniin maalidha daanga'uu danda'u. Ilaalcha hawaasummaa adda addaa keessatti guddatuu danda'u. Afaan garaagaraa dubbannaa, ilaalcha garaagaraa qabnaa. Garuu kaayyoon keenya tokko hubadhaa. Kaayyoon keenya tokko sun maalidha? Innis waliin tajaajilu. Yaadan gargar cabuun garuu barbaachisaa miti jechaadha. Yaada adda addaa qabaachuu dandeenya garuu gumaacha walitti gochuun barbaachisaadha. Walitti fiduu, wal danda'u. Sana booda hoo karaa dheeraa deemuu dandeenya yommuu tokko taanu jechaadha. Yommuu walii gallu gurmii waliin galle adda bittinnaa adeema. Waliin wal diigaa adeema. Wal balleessaa, wal faalleessaa adeema. Kan waliif hin galle jechuudha. Nuti garuu amma maalidha keessa kan jirru? Waliif galu, waliif yaadu. Kanaafiyyuu yaadan gargar cabuurra ani ebeluu mo'achuun qabaa. Ani ebeluu irratti olaantummaa mirkaneeffachuun qabaa jennee yommuu deemnu ilaalcha akkasii sun booddeetti nu hambisa jechaadha. Ilaalcha akkasii sun karaatti nu hambisa. Ilaalcha akkasii suni tajaajila mana kiristaanummaa keessatti gumaachaa jirrulleen eebba kan nuuf kennisiisu sun taane irruma caalattu kan mana kiristaanaa keessaa nu fageessaa deemu. Ormaafis gufuu ta'aatii deemna jechaadha. Kanaafiyyuu isa kanarratti xiyyeeffannoo kenninee yaadan wal ta'uu, walii galuu, wal jaalachuu, wal hammachuu qabna jechaadha. Wal hammachuu tokko ta'uun barbaachisaadha jechaadha. Kan biraa tajaajila kan laaffisu yookiin tajaajilaa tokko wanti laaffisu maalidha yoo jenne kaayyoo ofii irraanfachuudha. Gaafa mana keessanii baatan, gaafa mana keenyaa baanu kaayyoo qabna. Galma qabna. Nama tasa deemu miti nuti. Waaqayyoon yommuu nu uumu kaayyoodhaan, gara tajaajilaattis yommuu nu waamu kaayyoodhaan, gara mana isaattis kan nu waame kaayyoodhaan. Innus kaayyoo qabnaa jechaadha. Kaayyoo keenya garuu irraanfachuun nurraan eegamu jechaadha. Amma kaayyoon keenya maalinni dirqamee kan nutti kenname miti. Kaayyoon sun fedha keenyan, jaalala keenyan gara mana Waaqayyoo yommuu dhufnu ani kana baadheen, kana hojjedheen Waaqa koo gammachiisaa, lubbuu koos nan fayyifadhaa, mana Waaqayyoo, mootummaa Waaqayyoos nan dhaalaa jenneet dhufnee jirra jechaadha. Yommuu bifa akkasiitiin eeyyama keenyan tajaajilaa taanee dhufne, dirqamnee kan tajaajilaa taanee jiru. Eeyyama keenyan, fedha keenyan wanti kana nutti caalus hin jiru waan ta'eef eenyummaa keenya hundumaa gannee, hiyyoomnee, rakkannee, hundaa gadi taanee, addunyaa kanarratti jibbamnee, ari'atamnee, tuffatamnee, maqaan keenya badee, mudoo nuti hin qabne namni nurra ol kaa'ee, seexanni namarra bulee, waan baay'ee nurra ol kaa'ee nuti garuu gammachuudhaan tajaajilla. Maalidhaafi? Kaayyoo waan qabnuufi. Kaayyoon keenya sun maalinni? Mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Ofii qofaaf dhaaluu miti. Uummata kiristaanota hundumaa mana Waaqayyoo keessatti sagalee Waaqayyoo sooruudhaan guddisnee mootummaa Waaqayyoo akka waliin dhaallu taasisuun kaayyoo keenya, kaayyoo mana kiristaanaa keenya jechaadha. Kanaafuu iddoo itti deemtu hundumatti jedhame kitaaba qulqulluu irratti, kitaaba macaafa Iyyaasuu boqonnaa tokko irratti maal jedhame? Bakka itti dhaqxu hundumatti akka hundumtuu fiixa siif ba'u, akka haalli siif mijatu, bitaattis hin jedhin, mirgattis hin jedhini. Dhageessanii gara bitaas gara mirgaas hin jedhini. Kaayyoo kee qabatte sani hanga dhumaatti deemi, barsiisii, gorsii. Tajaajilaan kaayyoo qabu rakkinni itti mul'atu. Dhiibbamuun, reebbamuun, arrabsamuun, ajjeeffamuun, tuffatamuun, balaaleffatamuun homaatti fakkaatu. Tajaajilaa maal qabutti? Kaayyoo qabutti. Tajaajilaan kaayyoo hin qabne garuu eenyu gadi ta'een natti kan dubbatama, eenyu gadi hin jira jedhee ni dhaadata. Dhaadannoon keenya Waaqayyoo qabachuu keenya jechaadha. Utuu Waaqayyoo waliin hin jiraatin wanti nuuf ta'u tokko illee hin jiru.
Kanaafuu tajaajilaan tokko kaayyoo isaa irraanfachuu hin qabu jechuudha. Maalinni kaayyoon itti manaaf baate, mana keetii baate? Maalinni kaayyoon itti mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo itti dhufteef? Maalinni kaayyoon kee yeroo faarfataa taatu, yeroo faarfattuu taatu, yeroo lallabaa taatu, yeroo daaqonii taatu, yeroo luba taatu, yeroo muluksee taatu, maalidha kaayyoon kee? Maal barbaaddee dhufte? Hin irraanfatin. Kaayyoo qabda. Namni kaayyoo malee deemu hin jiru. Kaayyoo qabdu sana garuu karaa irratti hin gatin. Hanga dhumaatti ittiin deemi. Akka shambaqqoo sana hin ta'in. Seexanni bitaa mirgaan duubaa fuulduraan si raasuu danda'a. Akkaati kaayyoo keetirraa cabtu, akkaati booddatti deebitu, garuu kaayyoo keetirraa hin cabin. Jabaadhu. Kanaafuu kaayyoo keenyatti deebi'uu akka qabnu kanarraa baranna jechaadha. Inni ja'affaani jireenya biyya lafaatiif dhiphachuu. Tajaajilaan tokko jireenya biyya lafaatiif yeroo dhiphataa deemu mana kiristaanaa keessatti tajaajilli inni kennu sunis hirrataa deema. Fedhiin isaatis hawwiin isaatis booddatti deebi'aa deema. Kanaafiyyuu wanti nurraa eegamu akka kiristaanatti, akka mana kiristaanatti, akka tajaajilaa tokkootti cimuu, jabaachuu qabna. Kitaabonnis kanuma nu gorsan. Maaliidhaaf yeroo baay'ee biyya lafaa kanarratti utuma hundumtuu nuuf guute illee biyyi lafaa waan lama qabdi. Biyyi lafaa waan lama qabdi. Hoo tokko hin guutaa, siif guutaa, yeroo kan biroo sitti hir'ataa, yeroo tokko ni jaallatamtaa, yeroo kan biraa ni jibbamtaa, yeroo tokko hin gammaddaa, yeroo kan biroo ni gadditaa, yeroo tokko kan si jaallatu siif baay'ata, yeroo tokko kan si jibbutu sitti baay'ata. Yeroo tokko manuma kiristaanaa keessa taate utuma jirtuu iyyuu Waaqayyoon cimina keessi madaaluudhaaf jecha qormaan akkasii mudatu taasisuu danda'a. Garuu Waaqayyo irraa abdiin kutateen kan si qore Waaqayyo miti. Utuma qoramtee iyyuu hammam cimuu akka dandeechu ittiin madaalamta. Qormaanni madaallii Waaqayyooti. Madaallii kanarratti yoo qormaata sana dabartee Waaqayyoon ulfina guddaa siif kenna. Bakka siif yaaddame sana dhaqxa. Waaqayyo biratti bakki siif yaaddame ni jira. Bakki mijataa ta'e. Kanaafiyyuu yeroo hundumaa qormaata biyya lafaa kanaa maal gochuu qabna? Dhiisuu. Addunyaa hin jaallatinaa. Addunyaan namoonni jaallatan kan Waaqayyoo ta'uu hin danda'anu. Waaqayyoodhaaf hin malan jechaadha. Maalidha kan jedhame? Isinoo dursaatii jedhame. Dursaatii mootummaa Waaqayyoo fi gaarummaa Waaqayyoo hawwaa. Inni kan biroo siniif dabalamaa jedhame. Nuti yeroo baay'ee kan dhiphannu waan dabalataatiif. Wanti dursuu qabu kamiidha? Mootummaa Waaqayyoo dhaalu. Lubbuun koo ni fayyitii laata? Mana Waaqayyoo keessatti ani iddoon qabaa laata? Yaa Waaqayyoo, akkuma lafatti natti irratti kana biyya samii irrattis natti irratti laata? Yaa Waaqayyoo, akkuma biyyi lafaa kun na jibbite kanatti mana keettis nan jibbamaa laata? Mana keetti yoo faara tolaadhaan nan ilaalamaa laata? Waan guddaan maalidha kana gaafachuu qabna jechaadha. Biyyi lafaa ni dabarti. Nuuf tolus, nuuf toluuf baatus, nuuf guutus, nutti irratus, argannus, dhabnus biyya lafaa dhiisnee deemna. Kanaafiyyuu isa dhiisnee deemnu kanaaf dhiphachuurra mootummaa Waaqayyoo ishee boru itti gallu sanaaf dhiphachuu qabna jechaadha. Waa'ee fayyina lubbuu keenyatiif dhiphachuu qabna. Maali? Waa'ee kabaja keenyaaf miti. Kanaafi siniif dabalama, kuni dabalataadha kan jedhame. Qarshii barbaaddaa? Waaqayyoon siif kenna. Ilmoo barbaaddaa? Waaqayyoon siif kenna. Aangoo barbaaddaa? Waaqayyoon siif kenna. Qabeenya barbaaddaa? Waaqayyoon siif kenna. Wanti hundumaa Waaqayyo akkasiif kennu ittiin si madaaluudhaafi, ittiin nu madaaluudhaafi. Hammam akka amanamnuuf qabeenyi hundumtuu kan Waaqayyooti. Qabeenyaa miti nutillee kan Waaqayyooti. Hubadhaa. Kan ofii keenyaa miti nutillee kan Waaqayyooti. Kanaafuu
waan kan waaqayyoo ta'e kun waaqayyo biraa kan nuuf kenname ittiin madaalamuudhaaf nuti madaalamaa jirra amma madaalirra jirra jechaadha. Kanaafuu waan waaqayyoon nuuf kenneen galata isaaf galchuun isa tajaajiluun barbaachisaadha. Kanaaf waa'ee biyya lafaatiif namoonni yeroo dhiphatan tajaajiltoonni yeroo dhiphatan tajaajilli laafaa